Ayyega, bismillahi rahmaani rahiim, alhamdulillahi rabbil aalamiin, salaatu wassalaamu alaa nabiyyinaa wa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Ammaa ba'd, hayyaakum Allahu jamii'an fi haadhihi saa'ati al-mubaaraka. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, barnoota keenna ka guyyaa kalee baranne irratti khixaabni shari'aa, wanni shari'aan nu ajajju, wanna shari'aan haasoftu, himni shari'aadhaan gosa lamatti qoodama jennee dubbannee jirra: khixaabu shar'i xalabii fi khixaabu shar'i alkhabariyyi jennee akkasitti dubbannee jirra. Kana hundaa bifa isaan maluun itti amannaa, itti hojjannaa jenne. Alcamalu bihi bakka jedhurraa fudhannee, alcamalu bihi jechuun ilmii saniin, ilmiidhan sanniin waan silaa barbaachisan hundattuu dalaguudha jenne. Itti dalaguu jechuun maaliidha jennaanin, zuhuuru khixaabi sharci cala alcabdi jenne. Khixaabni shari'aan jette gabricharraa mul'achuudha jenne. Badhee bahee mul'achuu jechuun immaa ka tasdiiqaaf barbaachisu tasdiiqaan dhugoomsuudhaan, ka nafii barbaachisu nafyiidhaan, ka hojii barbaachisu itti hojjachuudhaan, ka haraama jechuu barbaachisu haraama jechuudhaan irraa goranii, ka halaala ta'e ammoo hillii isaa, ictiqaada hillii isaa halaala jedhaniitiniin hubachuudhaanii jennee dubbannee jirra. Khixaabu shar'i xalabii ka jenneen ka hujii Rabbi hojjadhaa jedhe hujiin argamsiisuu jechuudha. Xalabiyyi jechuun hujiidhaan hojjechuu kanurraa barbaadamuu jechuudha. Fakkeenyaaf, Rabbiin keenna "waaqiimu salaata" jedhe, salaata dhaabaa nuun jedhe. Salaata dhaabaa yoo jennu, hujiidhaan argamsiisuun maal taharee? Salaatuma san salaatuu taha jechaadha. Akkasuma san "walaa taqrabu zinaa", zinaattiin kalaahinaa jedhe Rabbiin. Kun amma baaba nahiiti. Eega inni dhoorge irraa dhaabbachuudhaan shari'aa sanitti hojjechuu ta'a jechuudha. Akkasuma "وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا" wayta jedhe, foon bahara keessaa halaala jecha eega Rabbi nutti hime, halaala jennee gartanii qalbii teennatti qabatuu nu barbaachisa jedha jechaadha. Ka ajajaa ajaja isaa hojjatuudhaan, ka dhoorgaa dhoorgaa isaa hojjatuudhaan, ka ictiqaada Rabbiin waan halaala nuun jedhe halaalummaa isaa beekuudhaani jecha. Sadi amma laal, khixaabu shar'i xalabii waa sadihiin hujiirra oolchina. Waa sadihiin: tokko, ka hojjadhaa jedhe hojjechuudhaan itti dalayna, ka irraa dhoorgame irraa taa'uudhaan itti dalayna, ka halaala jedhame halaala jenneetiniin qalbii teennatti qabachuudhaan, beekuudhaan itti hojjanna jechaadha. Akkas "waaqiimu salaata" jedhe, salaata dhaabaa, "waatu zakaata" jedhe. Ajajni hujiidhaan hujiirra oolchinee alcamalu bihii san arganna. Ka haraamaa ittin dhihaatinaa waan Rabbi jedhe irraa goruudhaan hujiirra oolchina. Ka Rabbi halaala jedhe, wanti kun halaala jennee beekuudhaan hujiirra oolchina jechuu. Akkas xalabiyyi jechuun ka hujiin waa gochi nurraa barbaadamu jechuudha. Haala kanaan addaan baafneetiniin laalla jechuudha. Tole gaa, mas'alaan sadaffaa ta kitaaba teennarratti qaraanuu, abbichi kitaaba rahimahullahu ta'ala maal nuun jedha? الثالثة, tan sadaffaa, الدعوة إليه, gara ilmii saniitti nama yaamuudha jedhe. الدعوة إليه jechuun damiirri isii eessatti deebi'a? إليه tana gara ilmiitti deebi'a jecha. Ilmii sanitti nama yaamuu jechaadha. Ma'anaan isaa gara Rabbii nama yaamuu jechuudha. Karaa gabaabaadhaan gara Rabbii nama yaamuu jechuudha. Maaliif jennaaniin, ilmiin waa meeqa of keessatti qabatti? Ijoollee barattoota, ilmi yoo jette waa meeqa of keessa qabatti? Ilmii yoo jette waa meeqa of keessatti qabataa jedhe. Sagalee ol fuudhaa yaa sheekh. Waa sadii of keessatti qabata, waa sadii. Waa sadi, maalii fi maali? معرفة الله، معرفة نبيه، معرفة دين الإسلام. Sadii kana of keessatti qabata jechuudha. Kanaaf namni ilmiitti nama yaame waa sadii kanatti nama yaame jechuudha. Namni ilmiitti nama yaame waa sadii kanatti nama yaame jechuudha. Tole, karaa rabbiitti nama yaamu jechuun shari'aatti maali? Adda'watu ilayhi jedhe, gara rabbiitti yaamuu jedhe. Gara rabbiitti nama yaamu jechuun shari'aatti maa inni yoo jedhan, afaan arabaatiin طلب الناس كافة إلى اتباع سبيل الله على بصيرة جتان. طلب الناس كافة إلى اتباع سبيل الله على بصيرة. نما هندا إفان إفتي بكم سرتي أكن كرا ربي ديمو نما يامو جتشو. الدعوة إليه جتشون نما هندا كرا ربي إفان إفتي بكم سرتي نما يامو جتشو. الدعوة إليه يوجدت كرا ربي نما يامو جتشون نما هندا كرا ربي أكا إني هردفو beekumsaan, wallaalaan odoo hin taane beekumsaan nama hundaa karaa rabbii akka inni deemu yaamuutuyyuu adda'waa jedhameetiniin laalama. Da'waa yoo jedhan namni gariin mafhuuma isaa hin balleesse. Seera mafhuuma gartanii ulamaa da'waatti, da'waan ka itti godhamu eenyutti? Eenyutti gootan isin da'waa yoo asii galtan amma ijoolle? Nama marate, islaamaa fi kiristaana waan ta'e mara. Tole, takka ka biraa, yaanni biraa? Nama waan beekne goona, ustaaz. Nama waan beekne goonaa jedhe, lama. Ka biraa? Ajab, namni biraan jiru? Tole, adda'watu Kennarraa jammarra. Eh? Maatii kennarraa jammarra. Maatii kennarraa jammarra, sadii. Tole, garam yaamta? Gara rabbii yaamtaanii miire? Nama rabbiin hin beekne rabbitti yaaman moo nama rabbiin beeku gara rabbii yaaman? Nama rabbiin beekne. Nama Nama rabbi rabbiin hin beekne waamanii kan rabbiin beekullee yaadachiisanii miiree martu. Maa yaamaa waa yaamsaarra jirra malee waa yaadachiisaarra jirra reenu. Nama rabbiin hin beekne. Mafhuumni achi ta'etti badde dubbii. Seera ulamaa da'waatti namni da'waa itti godhan nama rabbiin hin beekne wal barsiisuudha. Qaama masgidatti nuti gartee da'waa jennu kuni sirrii miti. Maaliif jennaaniin, akka mafhuuma ulamaa da'waatti kuni ta'liima jedhama yookaan tazkiira jedhama yookaan wa'azii jedhama malee da'waa hin jedhamu. Da'waa jechuun garam? Gara rabbii nama yaamu jechuu. Nama maal ta'e? Nama rabbiin hin beekne. Nama rabbiin hin beekne rabbitti yaamuu jechaadha. Kanaafuu akkasitti addaan baafneetiniin ilaalla. Baarakallahu fiikum. Hayyee. Ustaaz, eh? ka amantirra jirullee ka rabbiin hin beekne ittuma waamuu namaa miiree amantii gubbaa jiraatu yoo inni waan beekin da'waa maami sunillee? Barsiisuudha sun. Rabbiin hin beekaa, gara nu bar gara rabbi yaamuurra jirra malee ahkaama shari'aatti dalaguu, akkatti salaatu, akkatti gartee zakaa baafatu, kunneen taaliima jedhama. Namni da'waa itti gootu gara rabbiitti yaamu, id'u ilaa sabiili rabbika jedhe. Nama kam? Nama rabbiin hin beekne gara karaa rabbii keetii yaamuudha. Eega karaa rabbii keetii yaamte, achi booda yoo inni rabbii keetitti amanee rabbii ufii beekeetiin hin jedhe, tacliima itti aansita. Tacliima sun hadiisa gartanii gaafa Mucaadin erganii gara rabbiitti yaami jedhaniin, yoo isaan sanirraa fuudha sirraa fuudhan itti himi, beeksisi jedhaniin. Barsiisuudha wanni achiin booda. Tole egaa. Waan gaafate. Ta afraffaa, الرابعة, تن أفرفا جري، الصبر على الأذى فيه. Adaa karaa rabbii keessatti nama qunnamu san irratti sabbaruudha jedhe. Eenyu fiihiin tun eessatti deebitii yoo siin jedhani cilmiitti deebita. Assabru cala aladaa fiihi, cilmii keessatti, cilmii keessatti adaa si tuqu irratti sabbaruu jechuu. Akkamitti? Wayta barattullee ni sabbarta, wayta barsiiftullee ni sabbarta, wayta itti yaamtullee ni sabbarta jechuu. Sii galee? Sabrii jechuun shari'aatti maali yoo siin jedhan, xabsu nafsi calaa xukmillaahi, xabsu nafsi calaa xukmillaahi, xukmii rabbii irratti qalbii yookaan nafsee hidhuu jechuudha. Xukmii rabbii wayta jennu, xukmii rabbii bakka lamatti ilaalla. Tokko xukmun qadariyyun, kan lammataa xukmun sharciyyun jennaan. Xukmun qadariyyun wa xukmun sharciyyun jennaan. Tole, sabriin asteetti abbaan kitaabaa baane kuni assabru cala aladaa ka inni jedhe suni sabrii irratti, cilmii irratti sabbaruudha. Adaan qadararraayi, adaan nama tuqu qadararraayi, waan nama laalessurraayi. Idan sabriin cilmii irratti ati sabbartu suni jumlama sabrii keessa jira, xukmullaahi alqadariyyi keessa jira jechuu, xukmullaahi alqadariyyi keessa jira jechuu. Takka cilmiin erga waan baradhaa jedhaniitiniin itti ajajni godhame taate, cilmii rabbi itti ajaje san irratti sabbaruun ammoo xukmullaahi sharciyyii jala gala jechuu. Lamaan kana xukmullaahi sharcii ka jenneen san isa keessa gala. Sharcii wanni jedhamu waan ajaja shari'aatiin deemuun sharcii jenna. Qadarri kowniyyi ka jennuun ammoo waan namni harka keessaa hin qabne ka rabbiin namarratti fiduun qadara kowniyyii jennee akkasitti addaan baafneetiniin laalla jechuudha. Aslii waan caarida, waan guyyaa keessa namatti dhufuu yoo laalle, xukmii qadaraa qabdi jechuudha. Karaa itti ajajamuu, cilmii irratti sabbaruu itti ajajamuu yoo laalle, xukmii gartanii qadara sharciyyii qabdi jechuudha. Akkasitti addaan baafnee beekuu qabna jechuu. Baarakallahu fiikum وجزاكم الله خير الجزاء. Darsiin irraa asuma dhaabatti. Darsii itti aantu walitti deebinaa. Waan gabaabduu ta isinii ibsutu jira. Tokkoffaa, abbichi kitaaba addacwatu ilayhi jedhe, gara cilmiitti nama yaamu. Cilmiitti nama yaamu wayta jennu waan sadeen san itti baane jechuudha. Karaa rabbii, karaa nabiyyii beekuu, gara diin islaamaa beekuutti nama yaamuu jechuudha. Tole, alcamalu bihi ka jenne cilmii sanitti dalaguudha jenne. Akkasuma assabru cala aladaa fiihi jenne, keessatti sabbaruu jenne. Adaan kuni yeroo baratanillee ka nama tuqu, yeroo baratan waahilarraa tahii, sheekarraa tahii, oma tahee gartee ka namatti dhufu, beela wayta baratan, beelahaa baratanirraa tahii, kanarratti sabbaruu jechuu. Wayta barsiisanillee sabbaruu. Barataan gariin gartee ka sheeka xiqqeessu jira, gariin ka sheeka mujaadalu jira, gariin ka sheeka garteen kabanye jira, gariin jecha badaan ka darbatu jira, gariin barataa ammoo kama eeybima sheekaa qofa gartee keessaa select godhee barbaadee eeybima qofa facaasu jira. Waa hedduutu jira. Barataan gartee haasawa goggogaa faa sheeka darbataa, kanarrattillee sabbaruu jechuu isa barsiisan. Wayta da'waa godhanillee sabbaruu. Da'waa namni godhu yookaan nama isa tumaa, waan inni waan biyyi hin beeyne itti fidee masgida keessatti yookaan karaa irratti wayta karaa rabbii nama yaamu waan usluuba badaan faa haasahee namni isa tumaa, hiniidhama fa'aa, waan adda addaatti mujaadalaa gurguddoo isa qunnamaa, itti sabbaruu jechuu sadeenu. Sabri yoo jennu xukmii rabbi irratti nafsee hidhuudha jenne. Sabriin gosa lama jenne. Ennu xukmiin rabbii gosa lama jenne, xukmullaahi nawcaani jenne. Xukmiin rabbii tokko xukmullaahi alqadarii, kan lammataa xukmullaahi sharciyyi jenne. Xukmullaahi alqadariyyi jechuun ka rabbiin azalitti dabarsee ka nama tuqu, ka gabrichi ofirraa ka gartanii harka keessaa hin qabne. Ka lammataa xukmullaahi sharciyyi jenne, ka Ajajni itti jiru fedhu ni taha, fedhu gartee gabrichi sun waan san kan hojjanne hukmullahi sharcii jennaan. San akkasitti addaan baaftanii laaluu qabdanii. Sabriin asteetti baane kuni hukmii Rabbii qadariyyitti jechuun dafxaa waan ati hin beeyne Rabbi sitti fiduudhaan karaa sanii yoo laalle hukmullahi alqadariyyi jenneen. Irra sabbaraa jedhamee ajajame karaa ajajaa yoo laalle hukmullahi alqadariyyi jennaani. Haala kanaan addaan baafnee ilaallaa. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوغا في قباتني كوتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Gaaffiin qaba. Gaaffiin kiyya daawwaan kun sunnaa nama waajibu? Da'awaan abbaa irratti wajjabdu qabdi, abbaa irratti wajjabne qabdi.